Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaannee jira. Oduu har'aa dhiyeessuun kan isin waliin turu an itichaa guddataati. Walloo aanaalee Harxummaa, Fursee fi Daawwee akkasumas magaalaa Baateetti humnoonni waraana wayyaanee sarbaminsa mirga namoomaa jiraattota irratti gaggeessaa jiraachuun himame. Gama jiraattotaanis haleellaan loltoota kanneen irratti fudhatamuu fi mormiin jabinaan itti fufuunis ibsameera. Usmaan Hukumee waan qindeesse qaba. Aanaa Harxummaa Fursee magaalaa Caffaa Roobitti poolisoonni federaalaa uummata nagaa dararaa jiraachuun himame. Mormiin jabaan ammaan kana aanaa san keessatti gaggeeffamaa akka jirus jiraattonni OMN itti himan. Ka'umsi mormii jiraattota aanaa Harxummaa kun osoo uummanni Oromoo duuchaan biyya isaa irratti dhumaa jiru cal'ifnee ilaaluu hin qabnu jedhan. Poolisoonni kun uummata irraa miidhaa dhaqqabsiisaa osoo jiranii jiraattotaan tarkaanfiin irratti fudhatamuu kan nuuf himan jiraataa aanaa Harxummaati. Kaaffiin kun gartee uummanni waan mursiisu qaama tokkummaadhaan ka'ee uummata Oromoo lammiin isaadha biyya Oromiyaa keessatti mul'atan. Kanaaf jecha tokkummaadhaan walii galanii afaan qabuutiin diina jedha deebiin jedhanii akkasitti yaalitti godhanii turanii jettee. Saniin isaanis nagaa'ee akka saniin kan dhiyeessin jiraa meeshaa lamarraa hiikkatanii kan hawaasa Oromoo walloo fudhatee jira kan harka seene beekte. Jiraattonni aanaa Harxummaa Farsee walii galuun tarkaanfii ajjeechaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru balaaleffataa jiran. Poolisoonni federaalaa ajjeechaa baratan kun wayitaa jiraattonni diddaa isaanii agarsiisaa jiranitti reebichaa fi hidhaa itti fufanii jiru jedhan. Poolisoota uummata biyya keessaa deemanii barbaadanii bihanii walitti qabbii jiran manadhaa barbaadanii manadhaa keessa turanii jechuudha. Kanaaf waan ta'een uummati keenya Oromiyaatti dhimma jira lammii keenya dhimma seenaan gaafatti jira akkasitti dhiibbinaan Oromoo lafatti dhangala'uu kun akkasitti maalii qabnu jedhamanii tattaaffitti godhee irra bahee jechuudha kaleessa galgalarra. Akka namni kun jedhanitti sababa poolisoota federaalaa kanarratti tarkaanfiin fudhatameef wayita ammaa kana hoomaa waraana biyyattii heddumminaan gamasitti bobbaafamaa jira. Loltoonni kun uummata nagaa doorsisuu bira darbanii hidhuu fi reebicha irratti geggeessaa akka jiran dubbatan. Haa ta'u malee jiraattonnis sodaa tokko malee hoomaa waraana biyyattii dura dhaabbachuun dhumaatii ilmaan Oromoo irratti raawwatameef gumaanii kafalanna jedhan. Sababa kanaan amma haalli jiru magaalatti kan walitti qabanii gaafirra jiranii kanaan federaalatti ta'ee akka itti yaadii jiranii jechaadha gartee lolli waan dhaabbatuu qabu walumatti fuufuuf deemuu jiranii. Kanaaf jecha uummanni Oromootis akka jiru itti yaadeetu malee lolli irra dhaabbatu hin ta'uu amma dandeenye yaaliitti jiranii gumaa uummata keenyaa baafannaa jedhu lafaa ta'e waan jiruuf akkasitti yaaliitti godhuu jiranii jechaadha. Hamma danda'amaa ta'e tokko nuti dubbatuun deebinuu jechuudha waan ta'eef. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa kibxataa irraa jalqabee magaalaa Baateetti rakkoon hammeenyaa jiraattota mudataa akka jiru ibsame. Jiraataan magaalaa Baatee tokko akka nuuf himanitti mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru mormii isa hudhee jiru irraa muddamuun gandoota hunda keessatti loltoota agaazii bobbaasuun miidhaa dhaqqabsiisaa jira. Rakkoon aanaa kana jiru wallaalee magaalaa Baatee keessa dhaabamee ture. Amma sababa sanitti mootummaan ganda gandaan agaazii ganda gandaan gadhiisee uummata akka malee cinqaa jira. Wayitaa ammaa kana raayyaan ittisa biyyaa dabalatan gamasitti ergamuun cinqii hammeenyaa uummata irraan gahaa jira jedhan. Kana malees sa'aatii murtaa'een alatti socho'uu akka hin dandeenye loltoonni kun uummata nagaa ugguraa jiran. Uummatichis diddaa isaa irraa duubatti deebi'aa akka hin jirre namni kun himan. Haalli jiru wallaahi uummata irratti cinqii gaggeessaa jiranii uummanni immoo nu agartee aboo cinqii nurraa waan dhumne akkan wanni kun maal fakkaata waan jedhuun uummata dararaa jiranii mishoota ganda keessa jiran takka takkaan walgahii godhanii naannootti agartee laga buusanii walgahii gaggeeffatanii nama sa'aatii takka ala galgala jechuun sa'aatii takka argaa ga'e namni ala mul'ate qabamuu qaba. Qabamee yeroo geeffamu sama baatii jaha namni sa'aatii tokko booda ala mul'ate haa qabamu waan jedhuun agaaziin halkan dhangala'ee uummata cinqaa bulaa jira. Mormiin uummataa babal'achuun aanaa Dawwee keessatti saalaan jabaatee jira. Jiraattonni aanaa Dawwee uummata Oromoo biyya Oromiyaa keessatti dhumaa jiru bira dhaabbachuun mormii finiinsan. Mootummaan gara laafina tokko malee uummata nagaa fixaa jiru hatatamatti aangoo gadi dhiisee uummataaf dabarsuu qaba jechuun kan mormii isaanii geggeessaa jiran. Hoomaan waraana biyyattii jiraattota irraa miidhaa dhaqqabsiisuuf jecha wayita ammaa kana gamasitti imalaa akka jirus jiraattonni dubbatan. Hooggantoonni paartii Koongireensii Federaalistii Oromoo KFO mana hidhaa jiran mana murtii olaanaa Lidataatti dhiyaachuun ragaaleen shira wayyaaneen xaxame irratti dhiyaachuun himame. Hidhamtoota kanneen keessaa namoonni 4 isintu mana hidhaa Qilinxootti abidda qabsiise jechuudhaan reebichi hamaan isaan irratti raawwachaa jiraachuu abukaatoon isaanii obbo Wandimmoo Ibsaa OMN'tti himani. Bal'inni isaa oduu booda isiniif dhiyaata.
Barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Mogor saba Oromoo ajjeefamaatti jiran dungoo qabsiisuun yaadachaatti osoo jiranii loltoonni agaazii hidhaa fi reebicha isaan irratti raawwachuun himame. Wayita ammaa kanas adeemsi baruu fi barsiisuu dhaabbatee mormiin gaggeeffamaa jiraachuusaa jiraattonni dubbatanii. Guutuu gabaasa kanaaf Usmaan Kumee. Waggaa tokko oliif mormii guutummaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruun wareegamni olaanaan uummata Oromoo mudataa jira. Hoomaa waraana biyyattii fi loltoota agaaziitiin uummata Oromoo ajjeefamaa jiran dungoo qabsiisuun gaddaan yaadataa kan jiran barattoota mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Mogor. Jiraataan magaalaa Mogor akka himanitti guyyaa dheengaddaarraa jalqabanii barattoonni kun uummata isaanii dhumaa jiruu fi gaddaan yaadataa osoo jiranii reebichi ammeenyaa loltoota agaaziitiin isaan mudatee jira jedhan. Kanarraa ka'uun barattoonni mormii isaanii gaggeessaa jiru. Barattoonni hagi tokko qabamanii ukkaanfamuullee himanii jiran. Adaa bargaa Mogor irratti jechaadha. Gaafa roobii ijoolleen hiriira bahaniiti yennoo shaamaa qabsiifatanii akka gaddaatitti namoota du'ee yaadannoo akkas godhanii turanii. Elementaree mana barumsaa elementarii Mokodaa jechaadha. Kalee ijoollee nama sadii qabamee ture. Barattoonni sadii ukkaanfamuu nuuf himanii hedduun ammoo reebicha ammeenyaa isaan mudatee jira. Kanaan wal qabatee guyyaa kaleessaarraa eegalee adeemsi baruu barsiisuu addaan citee akka jirus dubbatan. Innaa ijoollee san immoo ergasan immoo ijoollee sadi immoo dhufanii ijoollee sadi qabatanii tokko Biraanuu Baqqalaa jedhama. Kaan immoo mucaa tokko ijoollee kan maqaa isaanii qabanii gara hordofaan jira maqaa isaanii barbaaduudhaa fi namoota kaan immoo reebaniitu kaleessa barumsa iyyuu hin barannuu jedhanii turan kaleessa dhaaban jechaadha barumsa. Dhumaatii uummata Oromoo kanaaf gaddaan yaadataa kan turan barattoota mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Mogoriin yoo jalqabamu booda barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaallee haala wal fakkaatuun gadda isaanii geggeessaniiru jedhan. Haayiskuulii sadarkaa lammaffaa reeji irratti isaanis akkasuma waan akkasiin qopheeffatanii turanii ijoolleen immoo alaabaa qabatanii alaabaa Oromoo qabatanii yaadannoo geggeessanii namni eegummoon jira isaan dhumnaan konkolaataan dhumnaan itti bilbilanii ijoolleen addaan bittinnaan. Namni kun akka dubbatanitti wayita ammaa kana guutummaan godina Shawaa Lixaa raayyaa ittisa biyyaatiin dhuunfatamtee waan jirtuuf jireenyi jiraattota haalaan yaaddessaadha jedhan. Miidhaa ammaan kana geggeeffamaa jiru jala dargaggoonni hedduun qe'ee isaanii dhiisanii gara biraatti baqachuuf dirqamanii akka jiranis namni kun himan. Jireenya maaltu jira? Jireenya magaalaa san keessa jiraatu baay'ee hin gaddisiisu. Akka malee ulfaata jireenyi. Qeerroonis immoo akkasuma qabataniituma gara bosonaa keessa dhokatanii jiraatu. Amma onaa bakka gara itti deebi'an hin jiru amma. Godina Arsii aanaa Doddotaatti loltoonni wayyaanee labsii yeroo muddamaa bu'uura taasifachuun jiraattota irratti miidhaa geessaa akka jiran himame. Akka jiraattonni jedhanitti ganda tokkorraa qofa hanga namoota 200 ol hidhamaa akka jiranidha. Bal'inni isaa akka armaan gadiitti dhiyaata. Jiraataan aanaa Doddotaa godina Arsiirraa dubbisne akka jedhanitti humnoonni waraana mootummaa wayyaanee lammiilee nagaa saba Oromoo irratti miidhaa jajjaboo gaggeessaa jiraachuu isaanii dubbatanii. Akka dubbii isaaniitti namoonni miidhamaatti kan jiran mirga isaanii qofaan osoo hin taane saamichi qabeenyaas haalaan hammaatee jiraachuudha. Qabeenya isaa muudhanii namoonni hidhamee garafa muudhanii mirgi dhala namaa irraa ka'ee namni mirgaan jiraachuu miti mirgi namaa irraa ka'ee dhiibbaa guddaa irraa jira. Hacuutamee saraayitii naqanii halkan namni tokko naannoo irra jiru naannoo irraa buqqeera. Jiruun namaa qaala'ee jira jireenyi badeessu irra garaa jira naannoo aanaa Doddotaa irratti rakkoo baay'ee jira. Jiraattotaaf yeroon kun waqtii oomisha isaanii ooyiruu irraa walitti qabatan ta'ee osoo jiru dhiibbaa wayyaaneen raawwataatti jiruun qe'ee isaanii gadi lakkisanii baqachuu fi manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jiraachuu isaanis dubbatu. Namoonni kun qabeenya irraa buqqee jira. Maal jecha yeroo humnaan cuucanii meeshaa irraa guuratanii namoota kaan qo'anii kaan ajjechuudhaan miidhaan guddaa irra jira. Kanaafuu namoonni miidhaa irra ga'e jedhee Abbee Gammachuu, Leencoo Gammachuu Ashannaafi Gannaa, Abbee Edoo, Muhammad Gannaa, Ahmad Kamaaloo namoonni kana jedhamee lafoonni gara nama 200 olii namoonni innoo jechaa jiru. Miidhaan guddaa irra ga'e namoota kana. Waggoota 50 dura waldaan Maccaaftuu Lamaa akka hundaa'een walgahii isaa jalqabaa magaalaa dheeraatti gaggeeffateen namoonni 10,000 olitti lakkaa'aman qooda irratti fudhachuun kan yaadatamtudha. Aanaan Doddotaa. Bulchiinsa mootummaa naannoo Harariitti miindaan hojjettootaa harki 50 dirqamaan muramaa akka jiru himame. Sababni isaa dhuma baatii sadaasaatti ayyaana sabaa fi sablammootaa magaalaa Harariitti waan kabajamuuf akka ta'es maddeen odeeffannoo keenyaa himaniiru. Bal'ina oduu kanaaf Usmaan Kumee.
Mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru baatilee jahaaf labsii yeroo muddamaa labsatee ummatoota biyyattii irra miidhaa dhaqqabsiisaa osoo jiru kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa jechuun asiif achi fiigaa jira. Akka lakkoofsa biyyattiitti dhuma baatii sadaasaa ayyaanni kun magaalaa Harar keessatti geggeeffamuuf akka jiru himame. Haa ta'u malee bulchiinsa naannoo Hararitti hojjettoota hundarraa dhibbeentaa 50 mindaan isaanii dirqamaan muramaa jira. Namni nuti dubbifne akka jedhanitti kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa fi akkasumas guddina misooma biyyattii jechuun kan hojjettoota kanarraa mindaan isaanii humnaan muramaa jiru. Ayyaana biyyee biyya digdamii sagalii asii Hararitti kan qophaa'e baatii sadaasa sanarraa mindaa isaanii irraa murama. Deeggarsa sanaatiif akka godhanii fi misooma adda addaa hojjetamee isaatiin wal qabatee misooma kanaatiif isinis qooda qabdanii keessatti hirmaachuu akka qabanii wal qabateeti kan hojjetan. Qondaalonni mootummaaf amanamoo ta'an guyyaa kaleessaarraa jalqabanii magaalaa Harar keessatti hojjettoota kana mariisisaa kan turan yoo ta'u osoo biyyattiin nagaaf tasgabbii hin argatin marii kana geggeessuun isaanii aantummaa uummataa dhabuudha jedhan. Baatii sadaasaa kanarraa jalqabee mindaan hojjettootaa kun harka walakkeessaan kan muramu ta'uu nuuf himanii hojjettoonis diddaa isaanii agarsiisaa jiran. Kun fedhii hojjettootaa osoo hin taane dirqama ta'ullee namni kun dubbatan. Akka dirqamaa fi dirqamuma jechuun warra keessa ijaaramanitu sagalee kennaa sagalee kanarratti hundaa'anii warri kaan egaa waan naannoon murteesse inuma qeebalu. Eegatti kennameti dirqama akkuma naannoo hundarratti akkasuma inuma marachiisu sana keessa namoonni 2-3 eega yaada kennanii sana goolabamaa jechuudha. Wayita labsiin yeroo muddamaa labsamuun rakkoon hammeenyaa uummata haguugee jiru kanatti haala kamiin ayyaanni sabaaf sablammootaa jedhamu geggeeffamuu danda'a gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Egaa dhimmi kun egaa kan mootummaa fi kan qaama dhimmichi hayyamameef inuma gaggeeffamaa jedhama. Akka namni kun jedhanitti hojjettoonni hundi mindaan isaanii wal qixaa miti. Irra hedduun hojjettootaa mindaan kafalamuuf gad aanaa waan ta'eef haalli jireenya isaanii baay'ee yaaddessaadha jedhan. Keessumattuu wayita rakkoon hammeenyaa biyyattii haguugee jiruu fi akkasumas qaala'insi jireenyaa itti fufee jirutti hojjettoonni kun miidhamaa jiran. Guutummaan biyyattii kufaatii diinagdee jala wayitaa galtee jirtu kanatti mootummaan hacuuccaa geggeessaa jiru kun ayyaana sabaaf sablammootaa golgaa taasifachuun hojjettoota irraa maallaqa saamaa jira jedhan. Kun sabaaf sablammoota biyyattiif yaaduu osoo hin taane mormiilee waggaa tokko oliif geggeeffamaa jiru karaa maaqsuuf akka ta'es namni kun himanii jiru. Hayyeen daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan gammaa ture. Oduu har'aa dhiyeessuun kan isin waliin ture an itichaa guddataati. Kallattiin gara gabaasa addaa fi sagantaalee OMN waliin turtii gaarii. Guyyaa wixata darbeedhaa eegalee hooggantoota paartii Koongireensii Federaalawaa Oromoo KFO mana murtii olaanaa Lidataatti ragaaleen garaagaraa irratti dhiyaachuu isaa kan nuuf himani obbo Wandimmoo Ibsaa abukaatoo hidhamtoota kanneeniiti. Obbo Wandimmuun akka himanitti galmeen garee obbo Baqqalaa Garbaafaa kan inni jiru galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoofaa jedhamuun akka waamamu dubbatu. Galmeen obbo Baqqalaan Garbaafaa irratti mataman obbo Gurmeessaa Ayyaanootiin waamama. Guyyaa hojjaa duraa mana murtee olaanaa Lidataatti dhiyaatanii gaafa sanii namoota 22 keessaa akka carraa ta'e yookiin immoo Jawaar Limmijaa'in namni 5 dhiyaanne tureeyyuu. Hooggantoonni koree hojii raawwachiiftuu KFO OFC kunneen erga mana hidhaa keessatti sarbamuu eegalanii waggaan ga'uuf guyyoota muraasatu hafa. Gaaffiin saba Oromoo gooleewwan Oromiyaa hundatti mirgi namoomaa haa kabajamu gabrummaan nugaa bilisummaa barbaanna jechuun kan jabinaan itti fufee jiru erga eegalee torbaanonni 53 darbaniiru. Maamiltoonni koo ani ogummaan qabuun bakka bu'ee fi dhugaa isaanii falmaatti jiru mana hidhaa osoo jiranii mana hidhaa Qilintoo ji'a 2 dura gubate isintu gube jechuudhaan 22 keessaa arfan isaanii irratti mata dureen himata isaanii jijjiiramee sarbaminsi guddaan irratti raawwachaa jira jedhu obbo Wandimmuun. Garri arfan kun mana Qilinxoodhaa Hagayya bultii 28 gubate san isintu gube kan jedhan addatti baasatanii qorannoo kabbaadii keessa qorannoo ulfaataa keessa turanii. Jarreen mana hidhaa Qilintoo gubate sana isintu gube jedhaman kun eenyu akka ta'an meenatti himtu laata tokko lamaan. Gammachuu Shaanqoo Gidbii himatamaa 17ffaa, Cimsaa Abdiisaa Jaafaroo himatamaa
torbaffaa Galaanaa Nagaraa Jimaa himatamaa gaaffaa Darajjee Margaa Dabalee himatamaa kuma arfaffaadha. Garaarfan kana kan isinti didda kana qabsiisee kana amanaa jedhanii hanga ji'a lamaa olii rakkoo cimaa keessa reebbama cimaa keessa turre kannaan jedhan jaroota ammasitti kan guyyaan reebamnaan jedhan jakootiin kan argame harki isaanii kun quba abbuddii kanaa gaditti kan qeenxame arge kan qeenxame kaateenaadhaan maal taatan jennaan kaateenaadhaan hidhamne ija isaanii mimmaan keessa maraa ta'e kaateenaadhaan guyyaa 60 ol hidhamne amma gaafa isaan natti mul'isa guyyaa yookiin maksanyoo sanillee immoo irruma jira kaateenaan mana murtee keessatti jechuudha. Kana jakootiin argeen ture kanallee mana murteetitti illee lammallee kaateenaan irra jira. Obbo Wandimmuun gaaffii fi deebii OMN waliin taasisaniin osoon dhugaa fi seera beekuun gocha maamiltoota koo arfan irratti dhaqqabe yaadadheen dhaddacha irratti bo'uun abbaa seeraatti dubbadhe erga jiraniin booda guyyaa 2 harki isaanii cancalaan hidhame dhaddacha irratti dhiyaatani roobiidhaan booda garuu harka isaaniirraa cancalli kun hiikameeraa jedhu. Haga gaafa roobiititti kaateenaan irraan buune tureeyyuu ofiillee nama 22 keessa isaan adda makiina konkolaataan isaaniitis adda simamanuma sirreessaa kana keessatti illee kan ta'an adda har'a immoo galata waaqnaa garuu akka carraa kaateenaan harka isaaniitti irraa ba'ee akkasitti dhabbachuu dhufaa oolan jechuudha. Garuu sababa ta'an ammallee akkuma ta'e kanatti ta'e sababa abbaan murteedhaa ajaja kenneef kaateenaan irraa ba'eera kophaa isaanii ta'anii kophaa isaanii ba'anii makiinaa poolisiidhaa kan nama muraasa qabatti bakka keessa nama 22 keessaa kuwwan immoo konkolaataa guddaa federaalaa tokkoon deeman jechuudha. Haala adeemsa oolmaa mana murtii olaanaa Lidataa waa'ee hooggantoota paartii KFO OFC irratti abukaatoo isaanii obbo Wandimmuu Ibsaa waliin taasisneen gabaasa addaa keenyaa har'aa yommuu xumurus dhugaa fi dhiigni ilmaan Oromoo mootummaa wayyaaneen haala suukaneessaan ajjeefamaa fi hidhamaatti jiraniif guyyaa fi rabbi murtoo haa fiduu jenna. Bifa amaanaatiin afaan Amaariffaatiin bifa ababaraa jennuudha. Qorannoon Qiliinxoo keessatti adeemuun qabu. Qorannoon waajjira poolisiititti raawwatama. Namni tokko erga Qiliinxoo bu'ee Qiliinxoo jechuun agaraadhaan amaanaadhaan tursiiftuudha malee kan qorannaan adeemu waan hin ta'eef ragaan irratti dhiyaate ho'ituu hin jiru garuu kan jarnatti himate isintu gubee amaanaadhaa fudhadhaadhaa jedhanii takkatti dhufee bunaan jedhan ragaan odeetti argame maree duree filatti yaa'u namni natti saaqu jechuudha maleedha. Torbee kana guutuu dhimma hooggantoota koongireensii federaalistii Oromootu mana murtiitti dhiyaachaa turan dhaddacha kanatus gaggeeffamaa ture. Guutummaatti ragaaleen isaanii irratti dhiyaatanii ija seeraan gaafa hidhani hagam dhugaa qabu hangam bu'uurri isaanii waan dhugaa irratti hundaa'edha jettanii yaaddu isin. Kana gaa dhaddachatu hiikkaa kennaa yaa'u akka bukaattootitti gaafii seeraa akka gaafatu carraan naa kenname namichi ragaadhaaf dhiyaaterre waan beekuuf waan ta'e himatee anillee immoo gaafii qaxxaamuraa gaafadhe manni dhaddachillee gaafii qaxxaamuraa gaafate kanarra jirraa gara nama 43 nama 22 irratti ragaan abbaa langaa kan hin dhiyeeffadha jedhe hamma ammaa kan dhiyaatan keessa waan hin beekne jedhan raganii anis waan gaafii qaxxaamuraa dhiyeesse kana madaalee calleessee kanatu dhugaadhaa kanatu dhugaa mootii jarri kun badii qabaa hin qabanii kan addaan baasu dhaddachaaf yookiin mana murteeti malee amma dursee waan akkana jedhu seerinaan fakkatu wanti jedhullee hin jiru jechuudha maaliif dursee yaada kennuun fudhataman qabu akka seeraatitti kanaafuu homaa waan hin danda'u. Haa ta'u beellamni itti aanu yoomittidha kan inni qabame waan nuuf himtani. 12 yaa'u ragaa abbaa langaa caqasuudhaafi 12 beellamanii waggaa biraa jechuudha. Haa ta'u gaa guddaa galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomatillee ulfaadhu malee tichaa koo jiraadha. Ayyee nagaatti. Nagaatti. Warri OMN'n karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641 552 5055 United Kingdom 0330 332 6333 Germany 511 090 40 47 Norway 2195 32 08 Sweden 08 403 031 94 Italy 06 899 730 19
South Africa yookaan Afrikaa Kibbaa 271-210-03-07. Austraaliyaa 02-80-72-51-70 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN. Ada jedhan miidhaa ammaan kana geggeeffamaa jiru jala dargaggoonni hedduun qe'ee isaanii dhiisanii gara biraatti baqachuuf dirqamanii akka jiranis namni kun himan. Jireenya maaltu jira? Jireenya magaalaa san keessa jiraatu baay'ee hin gaddisiisu. Akka malee ulfaata jireenyi. Qeerroonis immoo akkasuma qabataniituma gara bosonaa keessa dhokatanii jiraatu. Amma onaa bakka garatti deebi'an hin jiru amma. Godina Arsii aanaa Doddotaatti loltoonni wayyaanee labsii yeroo muddamaa bu'uura taasifachuun jiraattota irratti miidhaa geessaa akka jiran himame. Akka jiraattonni jedhanitti ganda tokkorraa qofa hanga namoota 200 ol hidhamaa akka jiranidha. Bal'inni isaa akka armaan gadiitti dhiyaata. Jiraataan aanaa Doddotaa godina Arsiirraa dubbisne akka jedhanitti humnoonni waraana mootummaa wayyaanee lammiilee nagaa saba Oromoo irratti miidhaa jajjaboo gaggeessaa jiraachuu isaanii dubbatanii. Akka dubbii isaaniitti namoonni miidhamaatti kan jiran mirga isaanii qofaan osoo hin taane saamichi qabeenyaas haalaan hammaatee jiraachuudha. Qabeenya isaa muudhanii namoonni hidhamee garafa muudhanii mirgi dhala namaa irraa ka'ee namni mirgaan jiraachuu miti mirgi namaa irraa ka'ee dhiibbaa guddaa irraa jira. Hacuutamee saraayitii naqanii halkan namni tokko naannoo irra jiru naannoo irraa buqqeera. Jiruun namaa qaala'ee jira jireenyi badeessu irra jira naannoo aanaa Doddotaa irratti rakkoo baay'ee jira. Jiraattotaaf yeroon kun waqtii oomisha isaanii ooyiruu irraa walitti qabatan ta'ee osoo jiru dhiibbaa wayyaaneen raawwataatti jiruun qe'ee isaanii gadi lakkisanii baqachuu fi manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jiraachuu isaanis dubbatu. Namoonni kun qabeenya irraa buqqee jira. Maal jecha yeroo humnaan akeekanii meeshaa irraa guuratanii namoota kaan qo'anii kaan ajjechuudhaan miidhaan guddaa irra jira. Kanaafuu namoonni miidhaa irra ga'e Abbee Gammachuu, Leencoo Gammachuu Ashannaa fi Gannaa, Abbee Edoo, Muhammad Gannaa, Ahmad Kamaaloo namoonni kana jedhamee lafoonni gara nama 200 olii namoonni innoo jechaa jiru. Miidhaan guddaa irra ga'e namoota kana. Waggoota 50 dura waldaan Maccaaftuu Lamaa akka hundaa'een walgahii isaa jalqabaa magaalaa dheeraatti gaggeeffateen namoonni 10,000 olitti lakkaa'aman qooda irratti fudhachuun kan yaadatamtudha. Aanaan Doddotaa. Bulchiinsa mootummaa naannoo Harariitti miindaan hojjettootaa harki 50 dirqamaan muramaa akka jiru himame. Sababni isaa dhuma baatii sadaasaatti ayyaana sabaa fi sablammootaa magaalaa Harariitti waan kabajamuuf akka ta'es maddeen odeeffannoo keenyaa himaniiru. Bal'ina oduu kanaaf Usmaan Hukumee. Mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru baatilee jahaaf labsii yeroo muddamaa labsatee ummatoota biyyattii irra miidhaa dhaqqabsiisaa osoo jiru kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa jechuun asiif achi fiigaa jira. Akka lakkoofsa biyyattiitti dhuma baatii sadaasaa ayyaanni kun magaalaa Harar keessatti geggeeffamuuf akka jiru himame. Haa ta'u malee bulchiinsa naannoo Hararitti hojjettoota hundarraa dhibbeentaa 50 mindaan isaanii dirqamaan muramaa jira. Namni nuti dubbifne akka jedhanitti kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa fi akkasumas guddina misooma biyyattii jechuun kan hojjettoota kanarraa mindaan isaanii humnaan muramaa jiru. Ayyaana biyyaalessadii jedhamu biyya 29 asii Harariitti kan qophaa'e baatii sadaasa sanarraa mindaa isaanii irraa murama. Deeggarsa sanaatiif akka godhanii fi misooma adda addaa hojjetamee isaatiin wal qabatee misooma kanaatiif isinis qooda qabdanii keessatti hirmaachuu akka qabanii wal qabateeti kan uummata. Qondaalonni mootummaaf amanamoo ta'an guyyaa kaleessaarraa jalqabanii magaalaa Harar keessatti hojjettoota kana mariisisaa kan turan yoo ta'u osoo biyyattiin nagaaf tasgabbii hin argatin marii kana geggeessuun isaanii aantummaa uummataa dhabuudha jedhan. Baatii sadaasaa kanarraa jalqabee mindaan hojjettootaa kun harka waliin loltoonni kun uummata nagaa ugguraa jiran. Ummatichis diddaa isaa irraa duubatti deebi'aa akka hin jirre namni kun himan.
haalli jiru wallaahi uummata irratti cinqii gaggeessaa jiranii uummanni immoo nu agartee aboo cinqii nurraa waan dhumne akkan wanni kun maal fakkaata waan jedhuun uummata dararaa jiranii minishoota ganda keessa jiran takka takkaan walgahii godhanii naannootti agartee laga buusanii walgahii gaggeeffatanii nama sa'aatii takka ala galgala jechuun sa'aatii takka argaa gee namni ala mul'ate qabamuu qaba. Qabamee yeroo geeffamu sama baatii jaha namni sa'aatii tokko booda ala mul'ate haa qabamu waan jedhuun agaaziin halkan dhangala'ee uummata cinqaa bulaa jira. Mormiin uummataa babal'achuun aanaa Dawwee keessatti saalaan jabaatee jira. Jiraattonni aanaa Dawwee uummata Oromoo biyya Oromiyaa keessatti dhumaa jiru bira dhaabbachuun mormii finiinsan. Mootummaan gara laafinna tokko malee uummata nagaa fixaa jiru hatatamatti aangoo gadi dhiisee uummataaf dabarsuu qaba jechuun kan mormii isaanii geggeessaa jiran. Hoomaan waraana biyyattii jiraattota irraa miidhaa dhaqqabsiisuuf jecha wayita ammaa kana gamasitti imalaa akka jirus jiraattonni dubbatan. Hooggantoonni paartii Koongireensii Federaalistii Oromoo KFO mana hidhaa jiran mana murtii olaanaa Lidataatti dhiyaachuun ragaaleen shira wayyaaneen xaxame irratti dhiyaachuun himame. Hidhamtoota kanneen keessaa namoonni 4 isintu mana hidhaa Qilintootti abidda qabsiise jechuudhaan reebichi hamaan isaanirratti raawwachaa jiraachuu abukaatoon isaanii obbo Wandimmoo Ibsaa OMN'tti himani. Bal'inni isaa oduu booda isiniif dhiyaata. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Mogor saba Oromoo ajjeefamaatti jiran dungoo qabsiisuun yaadachaatti osoo jiranii loltoonni agaazii hidhaa fi reebicha isaan irratti raawwachuun himame. Wayita ammaa kanas adeemsi baruu fi barsiisuu dhaabbatee mormiin gaggeeffamaa jiraachuusaa jiraattonni dubbatani. Guutuu gabaasa kanaaf Usmaan Kumee. Waggaa tokko oliif mormii guutummaa Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiruun wareegamni olaanaan uummata Oromoo mudataa jira. Hoomaa waraana biyyattii fi loltoota agaaziitiin uummata Oromoo ajjeefamaa jiran dungoo qabsiisuun gaddaan yaadataa kan jiran barattoota mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Mogor. Jiraataan magaalaa Mogor akka himanitti guyyaa dheengaddaarraa jalqabanii barattoonni kun uummata isaanii dhumaa jiruu fi gaddaan yaadataa osoo jiranii reebichi ammeenyaa loltoota agaaziitiin isaan mudatee jira jedhan. Kanarraa ka'uun barattoonni mormii isaanii geggeessaa jiru. Barattoonni hagi tokko qabamanii ukkaanfamuullee himanii jiran. Adaa bargaa Mogor irratti jechaadha. Gaafa roobii ijoolleen hiriira bahaniiti yennoo shaamaa qabsiifatanii akka gaddaatitti namoota du'ee yaadannoo akkas godhanii turanii. Elementaree mana barumsaa elementarii Mokodaa jechaadha. Kalee ijoollee nama 3 qabamee ture. Barattoonni 3 ukkaanfamuu nuuf himanii hedduun ammoo reebicha ammeenyaa isaan mudatee jira. Kanaan wal qabatee guyyaa kaleessaarraa eegalee adeemsi baruu barsiisuu addaan citee akka jirus dubbatan. Innaa ijoollee san immoo ergasan immoo ijoollee san immoo dhufanii ijoollee 3 qabatanii tokko Biraanuu Baqqalaa jedhama. Kaan immoo mucaa tokko ijoollee kan maqaa isaanii qaban gara hordofaan jira maqaa isaanii barbaaduudhaa fi namoota kaan immoo reebaniitu kaleessa barumsa iyyuu hin barannuu jedhanii turan kaleessa dhaaban jechaadha barumsa. Dhumatii uummata Oromoo kanaaf gaddaan yaadataa kan turan barattoota mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Mogoriin yoo jalqabamu booda barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaallee haala wal fakkaatuun gadda isaanii geggeessaniiru jedhan. Haayiskuulii sadarkaa lammaffaa reeji irratti isaanis akkasuma waan akkasiin qopheeffatanii turanii ijoolleen immoo alaabaa qabatanii alaabaa Oromoo qabatanii yaadannoo geggeessanii namni eegummoon jira isaan dhumnaan konkolaataan dhumnaan itti bilbilanii ijoolleen addaan bittinnaan. Namni kun akka dubbatanitti wayita ammaa kana guutummaan godina Shawaa Lixaa raayyaa ittisa biyyaatiin dhuunfatamtee waan jirtuuf jireenyi jiraattota haalaa yaaddeessaa lakkeessaan kan muramu ta'uu nuuf himanii hojjettoonis diddaa isaanii agarsiisaa jiran. Kun fedhii hojjettoota osoo hin taane dirqama ta'ullee namni kun dubbatan. Akka dirqamaa fi dirqama makaa jechuun warra keessa ijaaramanitu sagalee kennaa sagalee kanarratti hundaa'anii warri kaan egaa waan naannoon murteesse inuma qeebalu. Eegatti kennameti dirqama akkuma naannoo hundarratti akkasuma inuma marachiisu sana keessa namoonni 2-3 eega yaada kennanii sanuma goolabamaa jechuudha. Wayita labsiin yeroo muddamaa labsamuun rakkoon ammeenyaa uummata haguugee jiru kanatti haala kamiin ayyaanni sabaaf sablammootaa jedhamu geggeeffamuu danda'a gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Egaa dhimmi kun egaa kan mootummaa fi kan qaama dhimmichi hayyamameef inuma gaggeeffamaa jedhama. Akka namni kun jedhanitti hojjettoonni hundi mindaan isaanii wal qixaa miti. Irra hedduun hojjettootaa mindaan kafalamuuf gad aanaa waan ta'eef haalli jireenya isaanii baay'ee yaaddessaadha jedhan. Keessumattuu wayita rakkoon hammeenyaa biyyattii haguugee jiruu fi akkasumas qaala'insi jireenyaa itti fufee jirutti hojjettoonni kun miidhamaa jiran. Guutummaan biyyattii kufaatii diinagdee jala wayitaa galtee jirtu kanatti
Mootummaan hacuuccaa geggeessaa jiru kun ayyaana sabaaf sablammootaa golgaa taasifachuun hojjettoota irraa maallaqa saamaa jira jedhan. Kun sabaaf sablammoota biyyattiif yaaduu osoo hin taane mormiilee waggaa tokko oliif geggeeffamaa jiru karaa maaqsuuf akka ta'es namni kun himanii jiru. Hayyeen daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan gammaa ture. Oduu har'aa dhiyeessuun kan isin waliin ture an itichaa guddataati. Kallattiin gara gabaasa addaa fi sagantaalee OMN waliin turtii gaarii. Guyyaa wixata darbeedhaa eegalee hooggantoota paartii Koongireensii Federaalawaa Oromoo KFO mana murtii olaanaa Lidataatti ragaaleen garaagaraa irratti dhiyaachuu isaa kan nuuf himani obbo Wandimmoo Ibsaa abukaatoo hidhamtoota kanneeniiti. Obbo Wandimmuun akka himanitti galmeen garee obbo Baqqalaa Garbaafaa kan inni jiru galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoofaa jedhamuun akka waamamu dubbatu. Galmeen obbo Baqqalaan Garbaafaa irratti mataman obbo Gurmeessaa Ayyaanootiin waamama. Guyyaa hojjaa duraa mana murtee olaanaa Lidataatti dhiyaatanii gaafa sanii namoota 22 keessaa akka carraa ta'e yookiin immoo Jawaar Limmijaa'in namni 5 dhiyaanne tureeyyuu. Hooggantoonni koree hojii raawwachiiftuu KFO OFC kunneen erga mana hidhaa keessatti sarbamuu eegalanii waggaan ga'uuf guyyoota muraasatu hafa. Gaaffiin saba Oromoo gooleewwan Oromiyaa hundatti mirgi namoomaa haa kabajamu, gabrummaan nugaa, bilisummaa barbaanna jechuun kan jabinaan itti fufee jiru erga eegalee torbaanonni 53 darbaniiru. Maamiltoonni koo ani ogummaan qabuun bakka bu'ee fi dhugaa isaanii falmaatti jiru mana hidhaa osoo jiranii mana hidhaa Qilintoo ji'a 2 dura gubate isintu gube jechuudhaan 22 keessaa arfan isaanii irratti mata dureen himata isaanii jijjiiramee sarbaminsi guddaan irratti raawwachaa jira jedhu obbo Wandimmuun. Garri arfan kun mana Qilinxoodhaa Haadayya bultii 28 gubate san isintu gube kan jedhan addatti baasatanii qorannoo kabbaadii keessa qorannoo ulfaataa keessa turanii. Jarreen mana hidhaa Qilintoo gubate sana isintu gube jedhaman kun eenyu akka ta'an meenatti himtu laata tokko lamaan. Gammachuu Shaanqoo Gidbii himatamaa 17ffaa, Cimsaa Abdisaa Jaafaroo himatamaa 7ffaa, Galaa Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaannee jira. Oduu har'aa dhiyeessuun kan isin waliin turu an itichaa guddataati. Walloo aanaalee Harxummaa, Fursee fi Daawwee akkasumas magaalaa Baateetti humnoonni waraana wayyaanee sarbaminsa mirga namoomaa jiraattota irratti gaggeessaa jiraachuun himame. Gama jiraattotaanis haleellaan loltoota kanneen irratti fudhatamuu fi mormiin jabinaan itti fufuunis ibsameera. Usmaan Hukumee waan qindeesse qaba. Aanaa Harxummaa Fursee magaalaa Caffaa Roobitti poolisoonni federaalaa uummata nagaa dararaa jiraachuun himame. Mormiin jabaan ammaan kana aanaa san keessatti geggeeffamaa akka jirus jiraattonni OMN itti himan. Ka'umsi mormii jiraattota aanaa Harxummaa kun osoo uummanni Oromoo duuchaan biyya isaa irratti dhumaa jiru cal'ifnee ilaaluu hin qabnu jedhan. Poolisoonni kun uummata irraa miidhaa dhaqqabsiisaa osoo jiranii jiraattotaan tarkaanfiin irratti fudhatamuu kan nuuf himan jiraataa aanaa Harxummaati. Kaaffiin kun gartee uummanni waan mursiisu qaama tokkummaadhaan ka'ee uummata Oromoo lammiin isaadha biyya Oromiyaa keessatti mul'atan kanaaf jecha tokkummaadhaan walii galanii afaan qabuutiin diina fedha deebiin jedhanii akkasitti yaalitti jedhanii turanii jettee saniin isaanis nagaa'ee akka saniin kan biyyattiin jiraa meeshaa lamarraa hiikkatanii kan hawaasa Oromoo wallee fudhatanii jira kan harka seenaa jettee. Jiraattonni aanaa Harxummaa Farsee walii galuun tarkaanfii ajjeechaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru balaaleffataa jiran. Poolisoonni federaalaa ajjeechaa baratan kun wayitaa jiraattonni diddaa isaanii agarsiisaa jiranitti reebichaa fi hidhaa itti fufanii jiru jedhan.
poolisoota uummata biyya keessa adeemanii barbaadanii bihanii walitti qabbii jiran manadhaa gadaabatanii manadhaa keessa turanii beektu. Kanaan waan ta'een uummati keenya Oromiyaatti dhimma jira namni keenya dhimma seenaan gaafatti jira akkasitti dhiigni nama Oromoo lafatti dhangala'u kun akkasitti maalii qabni jireenya tattaaffitti jedhee irra bahee jechuudha kaleessa galgalarra. Akka namni kun jedhanitti sababa poolisoota federaalaa kanarratti tarkaanfiin fudhatameef wayita ammaa kana hoomaa waraana biyyattii heddumminaan gamasitti bobbaafamaa jira. Loltoonni kun uummata nagaa doorsisuu bira darbanii hidhuu fi reebicha irratti geggeessaa akka jiran dubbatan. Haa ta'u malee jiraattonnis sodaa tokko malee hoomaa waraana biyyattii dura dhaabbachuun dhumaatii ilmaan Oromoo irratti raawwatameef gumaa ni kafalanna jedhan. Sababa kanaan amma haalli jiru magaalatti kan walitti qabanii gaafirra jiranii kanaan federaalatti ta'ee akka itti yaadii jiranii jechaadha gartee lolli waan dhaabbatuun qabu walumatti fuufuuf deemuu jiranii. Kanaaf jecha uummanni Oromootis akka jiru itti yaadeetu malee lolli irra dhaabbatuuf ta'uu amma dandeenye yaaliitti jiranii gumaa uummata keenyaa baafannaa jedhu lafaa ta'e waan jiruuf akkasitti yaaliitti godhuu jiranii jechaadha. Hamma danda'amaa ta'e tokko lubbuu dubbatuun deebinuu jechuudha waan ta'eef. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa kibxataa irraa jalqabee magaalaa Baateetti rakkoon hammeenyaa jiraattota mudataa akka jiru ibsame. Jiraataan magaalaa Baatee tokko akka nuuf himanitti mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru mormii isa hudhee jiru irraa muddamuun gandoota hunda keessatti loltoota agaazii bobbaasuun miidhaa dhaqqabsiisaa jira. Rakkoon aanaa kana jiru wallaalee magaalaa Baatee keessa dhaabamee ture. Amma sababa sanitti mootummaan ganda gandaan agaazii ganda gandaan gadhiisee uummata akka malee cinqaa jira. Wayita ammaa kana raayyaan ittisa biyyaa dabalatan gamasitti ergamuun cinqii hammeenyaa uummatarraan gahaa jira jedhan. Kana malees sa'aatii murtaa'een alatti socho'uu akka hin dandeenye. Nagaraa Jimaa himatamaa gaafa Darajjee Margaa Dabalee himatamaa kuma arfaffaadha. Garaarfan kana kan isinti bidda kana qabsiisee kana amanaa jedhanii hanga ji'a lamaa olii rakkoo cimaa keessa reebbama cimaa keessa turre kannaan jedhan jaroota ammasitti kan guyyaan reebamnaan jedhan jakootiin kan argame harki isaanii kun quba abbuuddii kanaa gaditti kan qeenxame arge kan qeenxame kaateenaadhaan maal taatan jennaan kaateenaadhaan hidhamne ija isaanii mimmaan keessa maraa ta'e kaateenaadhaan guyyaa 60 ol hidhamne amma gaafa isaan natti mul'isa guyyaa yookiin maksayoo sanillee immoo irra jira kaateenaan mana murtee keessatti jechuudha. Kana jakootiin argeen ture kanallee mana murteessitti illee lammallee kaateenaan irra jira. Obbo Wandimmuun gaaffii fi deebii OMN waliin taasisaniin osoon dhugaa fi seera beekuun gocha maamiltoota koo arfan irratti dhaqqabe yaadadheen dhaddacha irratti bo'uun abbaa seeraatti dubbadhe. Erga jiraniin booda guyyaa 2 harki isaanii cancalaan hidhame dhaddacha irratti dhiyaatani roobiidhaan booda garuu harka isaaniirraa cancalli kun hiikameeraa jedhu. Haga gaafa roobiititti kaateenaan irraan buune tureeyyuu ofiillee nama 22 keessa isaan adda makiina konkolaataan isaaniitis adda simamanuma sirreessaa kana keessatti illee kan ta'an adda har'a immoo galata waaqnaa garuu akka carraa kaateenaan harka isaaniitti irraa ba'ee akkasitti dhabbachuu dhufaa oolan jechuudha. Garuu sababa ta'an mallee akkuma ta'e kanatti ta'e sababa abbaan murteedhaa ajaja kenneef kaateenaan irraa ba'eera kophaa isaanii ta'anii kophaa isaanii ba'anii makiinaa poolisiidhaa kan nama muraasa qabatu bakka keessa seenanii nama 22 keessaa kuwwan immoo konkolaataa guddaa federaalaa tokkoon deeman jechuudha. Haala adeemsa oolmaa mana murtii olaanaa Lidataa waa'ee hooggantoota paartii KFO OFC irratti abukaatoo isaanii obbo Wandimmuu Ibsaa waliin taasisneen gabaasa addaa keenyaa har'aa yommuu xumurus dhugaa fi dhiigni ilmaan Oromoo mootummaa wayyaaneen haala suukaneessaan ajjeefamaa fi hidhamaatti jiraniif guyyaa fi rabbi murtoo haa fiduu jenna. Bifa amaanaatiin afaan Amaariffaatiin bita ababaraa jennuudha. Qorannoon Qilinxoo keessatti adeemuu qabu. Qorannoon waajjira poolisiititti raawwatama. Namni tokko erga Qilinxoo bu'ee Qilinxoo jechuun agaraadhaan amaanaadhaan tursiiftuudha malee kan qorannaan adeemu waan hin ta'eef ragaan irratti dhiyaate ho'iituun jiru garuu kan jarri natti himate isinti gubee amanaadha fudhadhaadha jedhanii takkatti gubee bunaan jedhan ragaa odeetti argame maree duree filatti yaa'u namni natti saaqu jechuudha maleedha. Torbee kana guutuu dhimma hooggantoota koongireensii federaalistii Oromootu mana murtiitti dhiyaachaa turan dhaddacha kanatus gaggeeffamaa ture. Guutummaatti ragaaleen isaanii irratti dhiyaatanii ija seeraan gaafa hidhani hagam dhugaa qabu hangam bu'uurri isaanii waan dhugaa irratti hundaa'edha jettanii yaaddu isin. Kana gaa dhaddachaatu
hiikkaa kennaa yaa'u akka bukaattootitti gaafii seeraa akka gaafatu carraan naa kenname namichi ragaadhaaf dhiyaaterre waan beekuuf waan ta'e himatee anillee immoo gaafii qaxxaamuraa gaafadhe manni gaddachillee gaafii qaxxaamuraa gaafate kanarra jirraa gara nama 43 nama 22 irratti ragaan abbaa alangaa kan hin dhiyeeffadha jedhe hamma ammaa kan dhiyaatan keessa waan hin beekne jedhan raganii anis waan gaafii qaxxaamuraa dhiyeeche kana madaalee calleechee kanatu dhugaadhaa kanatu dhugaa moti jarri kun badii qabaa hin qabanii kan addaan baasu dhaddachaaf yookiin mana murteeti malee amma dursee waan akkana jedhu seerinaan fakkatu wanti jedhullee jiru jechuudha maaliif dursee yaada kennuun fudhataman qabu akka seeraatitti kanaafuu homaa waan hin danda'u. Haa ta'u beellamni itti aanu yoomittidha kan inni qabame waan nuuf himtan. 12 yaa'u ragaa abbaa alangaa caqasuu